ተከታተሉን። ትሩምቦ እንግዲህ ያው ብዙ ነገር ነው እንትን ነው ማለት ያው እስከዛሬ ጾታ ሰጥቼሽ አላውቅም። በዚህ አጋጣሚ እና ለነበረን ጊዜ በእውነት በጣም ነው የማመሰግነው። ለስቃለሽ ግን ክፈችው። ኧረ አንቺ ምን ነው የውሻ መስሎሽ ነው? ቆይ እዚህ ጋር የውሻ መስሎሽ ነው? ሲስተር የሰጠችኝን የውሸት መስሎሽ ነው? አዎ። ቆይ እንደዚህ ነው ማለት አይ ከና ንሽ ያብቴዩ ማማ ማጎልሽ እውነቴን ነው። ምን አንቺ አላመንሽኝም? ኧረ በስመ አብ ክፈች ነይ ማለት ውንበር ራሱ እንትን አለ እንጂ كافتشي عسيني مو عساني بس كلاي نزيني من شنو كلاي لو عندما كفتو በጣም ደንግጫለሁ። በቃ akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii nageenyi faraarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu jirtu nuyi nagaa keenya immoo baay'isee tissee har'aan nu gahee eebbifamu chaalenjii naa kenname silaani beektu maal taatanii daawwattoota koo chaalenjii bareedduu tokkotu naaf kenname bara chaalenjichis maalidha seetanii siifoo wayin immoo beebii inda siifoo yoo sabskraayibii 1,000 isaan gashine jechuudha. 1,000 bichaa barbaadan koo 10,000 5,000 hin jenne 1,000 qofa narraa barbaadan sabskraayibii 1,000 yoo naa gashitanii fi viidiyoo 4 hojjetanii tonaa kennu. Viidiyoo 4 hojjetanii tonaa kennu. Adaraa keessan, adaraa lammummaa, adaraa firummaa, adaraa keessan. Kanaaf wanno naa godha subscribe naaf godhaaf linkii isaa kana jalan siniif kaa'u. Adaraa keessan namni hunduma keessattis WhatsApp qabdanitti, group qabdanitti, waan qabdanitti namni haadha eebbaa jaalattan jechuudha. Yeroo meeqa naa kennite torbee 3 qofa naa kennite. Torbee 3 naa kennite. Torbee 3 irraa udumana qoosuu guyyaa 4 na jalaa dhumeera. Guyyaan 4 na jalaa dhumeera. Torbee 3 keessatti waati naaf kennite naan jettee torbee 3 naaf kennite maali haadha eebbaa akkasumatti viidiyoo 4 hojjettee todoo sii kennite gaarii miti. Warroonni naan jettan immoo mucaa bareedduu akka kootii qabdi. Mucaa bareedduu akka kootii qabdi. Ishiinis waaqayyo immoo ishii eebbisee mana suuraan qabdi, mana meetii hin qabdi. Warri leemman jirtan, warri laannoo leemman jirtan mana siifoo fa'iif birrii mormaa, birrii harkaa, birrii waan baay'ee qabdi. Waan baay'ee mi'a babbareedaa qabdi. Dhaqaatii harkaa bitadhaa magaalaa leemman keessa warri jirtan jechuudha. Kanaaf caalii biyya jette sabbeetu leemman ishii biyya isaanii jechuudha. Dhaqaatii irraa bitaa mana suuraas ni qabdi. Firoota keessan, hiriyoota keessan akka isaan mana suuraa sanitti dhaqanii tokko ka'an godhaafi. Yeroon kun immoo yeroo cidaati. Namoonni cidaa kiyya ispoonsara na godhaa mi'a cidaa kusin jedhan immoo anaan na qunnamaa olas qunnamsiisaa kaameraa bareedaa qabu, kaameraamaanii bareedaa qabu, waa'ee sargii in hojjetu, viidiyoo sargii edit godhanii bareessanii isiniif kennu. Kanaaf jechuudha. Kanadha. Keessas immoo borukaa 5 viidiyoo 4 naa kennanii dharma gargaaruuf jedhanii jechuudha. Ani kana chaalenjiidha bakka chaalenjiidha. Chaalenjii kana immoo na moosisaa.
dhugaa namoota warra haadha eebbaa jaalattan warra akka dhabaatti ishii ilaaltan kuma takkanaaf boosisaa waatsaappii keessatti sheer godhaatii teelegiraamii qabdan keessatti feesbuukii keessan irratti yuutuubii keessan irratti warri na jaalattan qofne jechuudha. kuma tokkorraa meeqa ta'eera seetan 20 mana 50 galeera natti fakkaata miti garuu dibee kanaaf adaraa keessan adaraa isinitti haa ta'u Oromoo ko dhaqaatii isin immoo maal barsiiftee achirratti maal bu'aa arganna wayettan maarshaal koomand wanno ispoortii isin qabdi qabattoo gurraacha qabdi beektu barsiiftuu turte jechuudha. Barsiiftuu wanno turte waan ta'eef ispoortii sanii yuutuub irratti barsiisuu barbaadde. Waa'ee ispoortii, waa'ee borcii, waa'ee fayyaa, waa'ee ogummaa waan adda addaa ogummaa qabdu san achirratti agarsiisuu barbaadde jechuudha. Isa barattu amma yoo dhattanii laaltan liinkiin asirra jiru liinkii ispoortiiti. Qaama keessa warri farxam godhachuu barbaadan dubartoonnis keessatti waan okkoo doonachi leemman jiraadhe siifoo kanaan leenjisiin jedhaan akka tishiin xaa gootee gama guuftee xambaa gootee lafa nama buuftu jira. Xambaa gootee nama xaa gootee asiin xaa gootee tachiin xaa gootee qoisinii fida tiiktook irraa fideetu as jala sinii gaasha akka tishiin xaa gootee wannoo gootu qabdi beektaa dhugaa kana barsiisuu barbaadde. Kanaaf kuma takkitti naa geessisaatii adaraa rabbii naa gargaara. Viidiyoon kanatti taaneetu dhiyaatu immoo viidiyoo ishiin naa ergitu piraankii ishiin hojjettu piraankii ajaa'ibaatu. Piraankii ajaa'ibaa hojjetteetti piraankii kana immoo teestiidhaaf ergame. Yoo viidiyoon kunii naan jette viidiyoon kunii yoo 10,000 ilaalame irratti si eebbisaa. 10,000 hin ilaalamne taanaan garuu siif hin eebbisuu naan jette. Yoo isin 10,000 viidiyoo kana 10,000 naaf ilaaltanii viidiyoo tokko boonusii naaf ergiti. Isa arfaniitiin alatti jechuudha sakkoosa. Kana viidiyoon kunii yoo 10,000 ilaalame boonusii sii dabalaa naan jette. Yoo immoo 10,000 hin ilaalamne immoo siin dabaluu. Fatanaa lamanatti kennite maali kun kuyi nama qorti. Maali siifoo garuu ati garuu maali ati garuu siifoo. Ishiin kunillee 50,000 ilaalama. 50,000 ilaalama. Kanatti inni shakku. Ishiin 10,000 sannaa galchaatti viidiyoo 4 akkan irraa fudhadhu. Isa kana dhiisaa. Inni kun naa dabaluu dhiiftus. Garuu ishii san irraa fudhachuu qaba. Diraamaa ajaa'ibaa na dubbisiifte bara. Iskiriiptii na dubbisiifte tila. Hina jechisiifte bara iskiriiptii isaa nan dubbise. Iskiriiptii kanan sii hojjedhee tosii ergaa. Jettee na dubbisiiftee kaateet. Garuu naan jettee hin jedhani. Sabiskiraabii kuma tokko naa gahitoo isaan boodaa itti. Ani immoo kun kan cimaa dhaare daawwattoonni koo amma guyyaa takkittiitti naaf godhuu jedheen harkaa fudhadhee danqaaneessitan miti. Akkasin danqaaneessin nana mana viidicha laawulaa boonasiisan nuuf kenname isa daawwadhaa laayikii godhaa itti koflituu itti bashannantuu itti daawwattu. Good like naan jedha. Good like jedhaa ijoollee. Jaratti good like jedha. Ingiliffi koosu eessumaa dhufti basma am. Good like. Mo'adhu naan jedha. Qimii gali naan jedha. Mirgaan bayi bitaan gal jedhu miti. Mo'adhu to viidiyoo kee arfan harkaa fudhadhu naan jedha ishii. Warri na jaalattan. Qashtoota koo. Baay'ee. ተከታተሉን። ቱሩምቦ እንግዲህ ያው ብዙ ነገር ነው እንትን ነው ማለት ያው እስከዛሬ ስጦታ ሰጥቼሽ አላውቅም። በዚህ አጋጣሚ እና ለነበረን ጊዜ በእውነት በጣም ነው የማመሰግነው። ለምትስቃለሽ ግን ክፈችው። ኧረ አንቺ ምነው የውሸት መስሎሽ ነው? ቆይ እዚህ ጋር የውሸት መስሎሽ ነው? ሲስተር የሰጠችኝን የውሸት መስሎሽ ነው? አዎ። ቆይ እንደዚህ ነው ማለት አይ ከናን ሺ አብቴዮ ማማ ማጎት እውነቴን ነው። ምን አንቺ አላመንሽኝም? ኧረ በስመ አብ ክፈች ነይ ማለት ጉንበር ራሱ እንትን አለ እንጂ ከፍተሽ
አሴንሞ ሰኔ በዚህ ከላይ እንደዚህ ነው የሚከፈተው። ምን ማለት ነው? ከላይ ነው እንደምከፈተው እንደዚህ እንደዚህ እሰራልሻለሁ። ወይኔ እስማሙል በጣም ደንግጫለሁ። በቃ